Fayyaa wallaahi, alhamdulillah rabbil aalamiin. Isin akkam naaf jirtan? Baga naaf jiraattan. Isin jaalladha, isin kabaja, iddoo guddaa isiniif qaba. Maal isiniif fakkaate? Har'a kiyya irratti waa dalaguu heda. Wanni ani dalaguu hedu maal isinitti fakkaate? Na dhukkubaa, nyaata naa fidi jedheetanii itti bilbilaa. Inni iddoo dalaga jira. Ka manaa naa fidin, jaartii tee biraa naa fidini, naa fidi, ka alaa naa biteetanii naa fidi. Bishaanillee mabraatillee wanni hunduu jiru. Dhugamaa immoo mabraatiin hin jiru. Bishaan dhuma jira. Innaa waan kana ta'eef jechuudha. Guys, maal isinitti fakkaate? Amman bilbilaa fi jedha. Mee ani waan wanna biraatu fi miti, amma ka bilbilaa fi jiru haguma inni na jaalatu, haguma inni na yaadu, haguma inni naaf yaadu laaluuf malee, wallahi ani hunduu mana keessa hin jiru. يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. Kaasuu. أولئك هم الكافرون. Hello, hello, kiyyuu, bannaati, maal taate? Maal sagaleen kee maa akkana gaddu? Itti gaafatamaa jira. Okay, ishii bakkaata. Kiyyu baallamaa sitti moo jedha. Kiyyu faaran qabu bar. Akkuma homaa hojjetuu hin dandeenye, namni takka hin goone jee. Inni bakka beelee, nyaata achuma naa fidii koottu kaa, nyaata naa fidii koottu. Yaani maal go'a, jaartii tee bira bilbile. Isiin naan fiddu, ani kama naan barbaadu, isii dammoo akka ageettus hin barbaadu, atuu ittiin himin, ishii ittiin himin, akka nu jettee tiriin ittiin himin, ishii beeki ittiin himtee tiriin. Innaa naa fidii tiriin koottu. Qarshii maa baay'ate? Qarshii 1000 hin baaftu? Maaliin nonni ati naa fiddoon addaatii? Maaliin kiyya maa akkana taata? Dalagaa faqqachiisi kama yeroo kaanuu maan faqqachiisatuma oolta. Ee, bishaan illee hin jiru, ka leetirii 2 fidi. Ee, nyaata illee naa fidi kootu. Ila amma gaabii uffadheetiin kunoo ciisaa jira, kunoo gaabii uffadhe michi na ayina fakkaate, biddeennis mana hin jiru, naa fidi kootu koo. Si eeguu buna danfisa, an buna hin danfisu abboo. Nama faara hin qabne akkamitti danda'eetiin buna danfisa? Maa akkana taata kiyya? Kanaas bakka galgala danfisannaa hooyyaa'eetiin hin jee. Bakka dafi fidi kootu koo. Ishii si eega kaa, ishii. Beelee, sirriitti beela'ee jira ofiiyyuu. Ee, odda edaatii homaa hin nyaanne, qorsii ganamallee nyaanne, ganama immoo silkii naa kaasuu didde, yeroo tokko tokko barnoomaa itti jijjiiramta. Amma namas bira bakka atti wiitiin hin jaartiti jedhiiniiti maan faqqachiisitiin hin deemi kaa. Ishii lubbuu kiyya si eega. Maa natti hin dabdu baratu. Ishii. Ishii, homaa won'i wayiitu na bira hin jiru, manni qullaa jira, oontu jira jetteeti, ijoolleen alaa taphatti. Ijoollee ollaati, maa hin beektamne, namni na bira hin jiru. Ee. Ee, nyaata waliin beenu san fidii kottu. Mirxii san. Ee, haa dhufu kiyya bannaata ርቦኛል። እሺ፣ ቆንጆ። Okay። ሰላም አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። ሰራሁልህ ዛሬ guys, bilbilee fitin ishii naan jedhan, ishii isallee ishii ma jedhan, noon goone illee wanna tokko ishii ma jedha. Mee ani nyaata abeet illee mibeela'ee illee yoo barbaade, ani bara gabbayee suuqirrallee homaa homaa fida'a. Garuu haga inni na jaalatu, haga inni na yaadu laaluuf malee ani nyaata fi miti. Ani nyaata nama qoonqoo takka dhiisi, namnummaa haguma fe'e hoo ta'e namni ofiif hin hanqatu. Haguma inni na yaadu laaluu fi walumaan laallaa, ishii guys. Guyyaan akkoo jira, hin soda jenna jeesa, amma kun ciisa akkoo jira. Wayyee. Maal dhagaame? Faaran qabu. Faaran qabu. Maal maal ta'a? Maal beekaan? Akkam si godha? Osoo isa. Eh, Eh? eh. Qabbanooftu. Maal qabbanaa jira? Mee aboo kan karaa hojii ati. Kushiina nyaata naa fiddee. Atillee yoo xiqqaa. Nyaata fiddee qoy. Qoonqoo matana dalaguu diddaa fi na dhukkuba. Nyaata fiddee mee qoy. Homaa isin dhukkubanii kun. Bishaan oo fiddee. Waan isin dhukkubu nama bishaan kan isa. Bishaan Nyaata. Liitira 1 sii fide jedhe. Leetira 1 fiddee. Bishaan dhiqadhullee. Dhukkubennaan akka itti rifa. Kiyyoo nyaanni shaggaa akka aduu kaanii sanii. Akka itti rifadhe bara. Dhugaa rifatte. Waxxaan Kun gaabii lafa kaawwam. Ee amma lafa kaa'e. Gaabii lafa kaayeetini onnoo godhe kaa mastaxawaaf jookii argitee. Kunoo siin dhiquuf taa'an jiru as hin deemtu bara. Ishi bakka qoy kana peestaalii qaba. Oo amma bushaa of dura arguun jaaladhu bar. Ishi Miskiina wallaahi dhiqadhu. ati dura qabu kamaasi. Lakka dhiqadhu rakkoon qabu. Boonni akka kanaa kun jira. Nama waa Akkana dhukkuba. laala. Nama waa dhukkuba illee fakkaattu. Meeta hin dubbatanii. Bishaan illee hin bade maamraati illee hin bade har'a. Ani illee si qiqqica. Qoy si Ofii nama ofii akkamiin si dura dhiqa aree. Nama dhukkuban jecha ammallee nama waa dhukkuban illee fakkaattu. Laakiyyaa mee qoy mee hin dubbatanii cal'isi. Of maamraatiin hin jiru argite akka manni dukkanaa. Keessuma na dhukkuba jetta. Mana hukku akka mana nama huqqasuu jaalatta. Bishaan fiddee. Hayy. Nyaata birii 1000. Wallahi 1000 ብር ምግብ እኮ ነው። Bishaan illee baqa fidde bishaanis. Ani qaalii kiyya bar siif jira aba. Biddeena fidee biddeena keenya jala afuu fidee biddeen tokko jira. Qoy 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 biddeena fidee jala afa. Lakkii kan mara nagaa yoomaa wanni nuuf hedduu hin jiru nuti biddeena kan kee ofiiti galgala qonnaa godhadhu nyaadhu. Oh my God, oh my God. Wallahi kiyya ani akkam akkasiin godhu beeku Homaa hin jedhin. kiyya bannaati wallahi. Amma yooma nyaata kana nyaatte fayyitaami. Wallahi hin fayya sirriitti fayya. Wallahi kana oollu sii kenne manaa fuute moo namarraa liqeeffatte. Achii bakka dalagaatii na kennanii godhe. Wallahi rabbi kiyya baay'ee si jaaladha baay'ee si kabaja iddoo guddaa siif qaba. Guys kaameeraa qaba natti hin taqayyamin. Namni nyaata namaa namni. Guys Bar kuni foonii bar maashaa. Foonii? Ila laala kiyyaa waan naa fide wallahi du'aa naa go'aa fi Galatoom, thank you. Fakkeenna wallahi fakkeenna dhiira maraati fakkeenna dhiira maraati. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hojjettoota fi daawwattoota kennaa jiru jirtu harka fuudhee isin jenna wanti biraa hordoftanii. Sirriitti honnoo jedhe. Gammachanii immoo. Na dhukkuba jette qabaa na qabanii na bira taa'u jiran naan jette. Yoo as gahu immoo ammasii dhukkubeellee na garree. Akkasitti rifadhee bakka dalagaa irraa fiigaa dhufee. Akkasii daawwattoota kennaa nu viidiyoolee nu ilaaluuf jirtanii guddaa galatoomaa isiniin jenna fayyaa ta'a misaa kana mi'aanillee eega dhufe maal godhee bakka biraatii bakka waa nyaadhu hin qabu asumaa isii waliin nyaadhee deema. Waan akkasiitii daawwattoota kennaa share like subscribe godhaa jajjabeessa haa guddattu baay'ee aaru jirti beekanii viidiyoon naa laalamaan jiru homaa dalagaa maleellee biyya kana keessa taa'u jira jettee baay'ee aaru jirti isin kanaafuu jajjabeessaa share like subscribe godhaa guddisaa. Qooyi maal daboo qabna maal Biddeen itti da'annaa akka biddeen naannoo hin jenne akkam jira nan qan wannoo baay'ee wallaahi ka anaaf si beeynu san nu fidde ka. Guys mee naa gurshi jara. Ila laala killee tana odoo isin gurshe na dhiyaattanii natti tola. Innaa kiyya wallahi kiyya maal sin jaare. Akkasii thank you naan jedhe galatoomii. Thank you. Fayyaa ta'a daawwattoota keenya kottaa misaa wajjin nyaannaa osoo nu wajjin nyaattanii nutti tola kanaafuu fayyaa ta'a nageenyi isin biraa jiraata. በጣም እቲ ዋና ወላሂ እኔ እንጃ ምን እንደምላችሁ አላውቅም። ማል isin hin jaare kuno galatoo du'aayinaa bu'aa fi sirriitti du'aayinaa bu'aa fi kiyyaan nama haganaati nyaata achi baatee hayyamsiisee naa fiduu isaatiif maal akka isin hin jedhu hin beeku wallaahi sanuu foon qaba waan baal baqa kolombo ነው እና jedhee thank you so much isin jaaladha isin kabaja iddoo guddaa isiniif qabu maal.